بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قراتين تويتديبنو ما حكم كلاغا قلقل مال قرانه أريد هادون حراما، أفرو قديسون حراما، مرو ديسون ما سيادة جنة. أما نمني وأرأي هو arree yoo isatti argamte, areeda faa keessatti yookaan mataa keessatti yoo buqqise akkam? ما حكم نتف الشيب؟ Arrii buqqisuu maali murtiin isii jaa sheekni? Ofirraa yoo buqqisen tayamuun tayu? وما حكم تغييره؟ Yoo jijjiire hoo? وما دليل الحكم؟ Immoo waa sadii irraa gaafatu, daliilli hukmii sanii hoo maalidha jaa. الجواب، deebifni kanarraa: نتف الشيب، arrii buqqisuun مكروه، dhooggamtuudha. ويكره تغييره، jijjiiruun leen haraama jaa. Inni karaa jaa garuu haraama jechuu. بسواد، waan gurraattessuun arrii jijjiiruun dhooggaadha jaan. أما دليل الأول، buqqisuun ammoo tunuu dhooggamuu irratti ragaan maal yoo jette، ولما ورد، waan odeeffame، عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم، ergamaan، قال، ni jedhe: لا تنفتوا الشيب، arrii hin buqqisinaa، فإنه نور المسلم، arriin ifaa muslimaati jedhanii. ما من مسلم، jedha ergamaan Rabbii، muslimni hin taane يشيب، ka arraa'u، شيبة، umrii Rabbi isa dheeressee arrii takkittii ka arraa'u islaamummaa keessatti arraaweetu إلا ammoo tunuu كتب الله له بها حسنة، Rabbiin isaa barreessu malee hin taane arrii takkittii saniin gartee hasanaa gaarii isaa barreessa jedhan. ورفع بها، ورفعه، ol fuudha، بها، sababa arrii saniitiin sadarkaa isaa darajaa takka ol fuudha. وحط عنه خطيئة، dilii irraa buusa. رواه أحمد وأبو داود. وعن كعب بن مرة أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال، ergamaan ni jedhe: من شاب، namni arraawe، شيبة، arrii takka. Haa, yoo Rabbi bakka arriitiin nama gahe jibbuun qaban fakkaatti. من شاب شيبة في الإسلام، namni arraawe arrii takkitti islaamummaa keessatti، كانت له نورا، ifaa isaa taate guyyaa dhaabbataa jira. رواه الترمذي والنسائي. Arrii buqqisuun dhooggamuu irratti ragaan amma hadiisawwan amma qaraane kana jedhanii. أما الدليل على كراهة تغييره بالسواد، arrii jijjiiruun hoo ammoo danuu waan gurraattessu yoo jijjiiran akkam taate? Dhooggaadha, haraama. Haraama jedhee dubbate Nawawiin kitaaba isaa Majmuu fi Sharhii Muslim keessatti illee. لما ورد، waan odeeffameef، جابر بن عبد الله irraa عنهما قال، جابر jedhe: جيء بأبي قحافة، abbaa Quhaafaatiin dhufuu godhamee jedhan. Abbaan Quhaafaa kun abbaa Bakriiti. Maqaan isaa Usmaan jedhama. يوم الفتح، guyyaa banaa jedhe, guyyaa Rasuulli immoo tunuu gartee Makka bane, gaafa waggaa 8 jira. Rasuula Rabbii irraa garamittiin dhufame jennaan، إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، nabiyyi Rabbiitti fidanii jedha. Nama kana manguddoo hiiti. كأن رأسه ثغام، akka waan ammoo tunuu gartee rifeensi mataa isaa harangamaa fakkaata jedhan. Daraaraa wahii adii jedhan, adii kan shalle areeda Ahmad dabbasaan mataa isaallee. Arabni bara mataan haadattu baay'ida, rifeensa ofirraan haaddu. Rasuuluu takkaa naa dannan jedhan isii gaafa umraatii fi hajjii malee sun isin geettee duran. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نبيين إن جاء مال جاء اذهبوا به من قدش كان ديما جي غرمتين إلى بعض نسائه Gara garii dubartoota isaattiin deema. Faltughayyiruhu haa jijjiirtu. Bishay'in wahiin haa jijjiirtu. Arrii adii qulqulluu kanaan ammoo tunuu gartee hin deemini haa jijjiirtu. Arrii akkanaatiin namni deemu jala taani jenna. Wajannibuuhu sawaada waan gurraachessu irraa fagaadha. Gurraachessuun jijjiiruun hin baqqa'uu jette ulamaan akkana jedhanii. Yoo jihaadaaf taate malee. Yoo jihaadaaf taate in taatii jedhan akka kaafirri dargaggeessa jedhee nama sodaatuuf. رواه الجماعة إلا البخاري والترمذي وأخرج أبو داود والإمام النسائي من حديث ابن عباس قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نبينا كججان قوم Yakdibuuna tuuti takka hin hallitii jedhani aakira zamanaatti yoo zamanni deemee qiyaamatti dhiyaate hambi takka hin hallitii arrii mataa isaaniitii fi areedaallee bissawaadi waan gurraattessuun hallitii yaa akkamitti jennaan ka hawaasilil hammaami Akka gartee qomaa handarii yookaan lubbuu isii jalli handariin tun gariin isii bakkeen silaa namaa qomaa tun lubbuun isii sun gurraattiidha akkas fakkaatti jedhan. Orma akkasiitti dhufaa jedha rasuulli. Aakira zamaanaa tuuta dhufa jedha qoomuun jedha laal gadi qabii ilaali sheek. Qoomun yakdibuuna tuuta ammoo tunuu gartee hallitu fi aakhiri zamaani aakira zamanaatti tuutti hallitu. Mubtadaa fakkaataa kabarri ganaadha. Bisawaadi waan gurraattessuun. Hawaasilil hammaami akka qoma yookaa lubbuu isiif qoma jedhanii akka lubbuu handarii. Akkasitti ammoo tunuu gartee dabbasaa warra gurraattessu dhufaaya. Maal taate hambi tun laa yuriihuuna kabarri as fakkaata. In argan jannata seenuu dhiisii raayihatal jannati foolee iyyuu hin argan hafuuraa iyyuu hin argan. Jannata seenuu dhiisii hafuura jannataatu hin argan ittuun dhiyaatan. Kanaaf ammoo tunuu gartee waan gurraachessu kun dabbasaa ofii jijjiiruun dhooggaadha jedhan. Ulamaa warra salafaa irraa warri jijjiiran jira daliila ittiin qabani. Ittiin jiru daliilli insha Allah. Wa ammaa taghyiiruhu bilhinnaa'i ammoo dabbasaa yookaan rifeensa ammoo tunuu mataa ofii areeda ofii jijjiiruun bilhinnaa'i hinnaan hinnama. Lugaan wal gale fakkaata. Hinnama jette hambitti teenna tunillee. Walkhatmi ammoo tunu walkhatmi jechuun ayya ammoo tunu wartee waa waa jijjiiru jedhanii shayni keenna duru haanquu jedha. Wamasnuunun ayya ammoo tunu sunnaadha suni sunnaa rasuula rabbiiti. Sunnaa sawaaba itti argata namni irraa yoo ammoo tunu gartee waan diimessu kun waan yookaa diiminnaaf gurraattina jidduutti tayuun. Amma kana lamaan walitti qabuun jettu lamaan islaama hinnaa fi katama kana walitti qabanii isa lamaaniin gartee halluun jidduu diiminnaatiif gurraattinnaatti baati jedhan dabbasaan rifeensi. Kuni sunnaadha jedhan walaa ba'asa dhooggaan hin jiru jedha abbaan kitaabaa. Maaliin halluu keessatti biwarsin halluu diimtuun waan ammoo waa diimessu warsiin kuni. Wazacfaraanin ayya ammoo daalattiidhaanii jedhan. Maaliif jennaan dabbasaa areedaa hallaa jirraa. Dabbasaa kanan beeytu natti fakkaatti rifeensa. لما ورد عن ابي ذر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم نبي ربي اكجد ان حسن ما غيرتم به هذا الشيب Irra bareedaa waan isin arrii tanaan jijjiirtanii maali? Alhinnaa'u. Hinnaadha jedhan wal katamu ammoo tunuu gartee hanquu jette abbiin gariini warri gariin daraaraa wahii jedhanii. وصححه الترمذي عن ابن عباس رضي الله عنه قال: مر على النبي صلى الله عليه وآله وسلم رجل، namni tokko رسول irra dhufee jedhan. نبي ربي irra dhufe osoo deemu، قد خضب بالحناء، ka halli gartee rifeensa isaa ammoo tunuu gartee gaatti hinnaan halle. فقال النبي، ergamaan hin jee: ما أحسن هذا، maaltu kan akkana bareeche je. Waan bareedaa wahiiti, waan gaarii. Imaam Shaafiin gaaf tokko osoo inni akkanatti darasaa qaraas jedhe, Rabbi Ibn Anas jedhanii darasaa isaati. جاء شيخ، manguddicha hiitti dhufe jedhan. قد خضب، ammoo tunoo gartee gaate لحيته، areeda isaa hallee. يتوكأ على عصا، ulee harkatti qabatee deema, ukaazaa qabatee deema masaraatu. Imaamni gartee huccuu ofitti walirratti qabee nama kana gartee isa guddisuuf, waan manguddoo ta'eef jalaa ka'e jedhan. وسلم، salaammatee، وجلس، gattaa'e. وكان موتن الشافعين ينظر إليه جانا، موتن nama kana laala isa kabajuufi. Eegas waa irraa gaafate sun amma moodaa kenna kanatti hin taatu. Warra wanni irraa gaafate waa sadii irraa gaafate. Namni bakka san ga'een kabajama jechuu kiyya. Tokkolleen hin dhufe duuba. Amma kun awwala nabiyyiirra dhufe kun hinnaan halle. Nabiyyiin maal jedhan? ما أحسن هذا، waan kana maaltu akkana bareeche, waan bareedduu dalage namni kun jedhan. قال فمر آخر، Ibn Abbaasii waliin jedha. فمر آخر، kalammeessaa irra dhufe duuba. Ammas rasuularra warri salafaa kun dabbasaa isaanii jijjiirtee warra wayite gartanii sheeku. فمر آخر قد خضب بالحناء والكتم، kun amma gurraattinnaaf diimina jidduu baha jenne, waa lamaan halle. Kun amma hinnaaf katamaan halle. فقال، rasuulli jee: هذا أحسن من هذا، kanatu ka duraa san irra caala jedhe, kanatu irra bareedaa jedhe. ثم مر بآخر كبرات، مر بآخر كبرات الدفوق قدام، قد خضب بالصفرة، waan daalatteessuun halle. Kun amma rifeensa areeda isaa yookaan mataa isaa jedhe. Nabiyyiin maal jedhan sadeessaa keessatti? هذا أحسن من هذا كله، lamaan duraarallee kana caalaa jedhan. رواه أبو داود. Hadiifni jabaa jedhanii akkatti rifeensa mataa keenyaa jijjiirru baranne fakkaanna yoo itti dalaguu dinne malee, waan gurraattessu irraa gorreeti waan biraatiin hallinu. Jihaadaaf malee hin ta'u jedhaa jedhan, yoo jihaadaaf taate malee. Warri gariin dubartiin ammootinuu jijjiiruu hin qabdii, akka jaarsatti hin fokkanneef warri ijoolleen daliila ittiin qabu hin jedhan malee. Rasuulli وجنبوا السواد، waan gurraattessu irraa fagaadha, kanuma dhoogga jedhanii. Wa'inni isaa ka dubbatame kun amma laali: قوم يخضبون في آخر الزمان بالسواد jedhan، لا يريحون رائحة الجنة. Warri du'aa kanne gurraachessan. Salafa keessallee namni gurraa waan gurraachan hallu, Ibnu Qayyim Iljooziyaan, aalimni gartee islaamaa, shayni warra sunnaa sun hin dubbata kitaaba isaa Hadiyya lammootanuu gartee gaati nabiyyi ka jedhu san keessatti dubbata. Baaba xibbii keessatti namoota irraa hin naqqala, garuu nama halluu gurraatti hin halle warra salafa irraa daliila isaan hin fidu. Hadiisa amma Abubakrii kana waaqee eegii warri jedhu. Kaan akkam gooti ka Jaabir kana kun abbaan hawni akka jiru ambasifti isii akkasiittu hafuura jannataan garre jechuu malee, sifa isaanii hime malee gurraattisuu saniifii mitii jedha. Hadiisa reef qaraani kana deemsa yaa wara qabii Daawud. قوم ka jedhu kana، قوم لا يريحون رائحة الجنة. Asfaraan hallatu kana hadiifni irraa dhoowwuu jira. Ka sufraa kanatu irra bareedaa jedha.